Hordoftoota Oromoo Kompiitara Iskuulii, akkam nagaa keessa jirtu? Ani nagaa kun jira. Aras akkamiin Ingiliffaan afaan Oromoo barachuu kan dandeenyu waliin ilaalla. Hordofaa Oromoo Kompiitara Iskuulii subscribe, like, share gochuudhaan hordofaa. English for Ethiopia. English for Ethiopia. I would like to ride a horse. Farda gulufsiisuun fedha. Everything is fine. Waan hunduu dansaadha. Everything is cool. Waan hunduu nagaadha. Everything is cool. Waan hunduu nagaadha. Everything is fine. Wanti hunduu nagaadha. I would like to ride a horse. Farda gulufsiisuun fedha. I am really enjoying myself. Dhugaadha of bohaarsan jira. Yookiin dhugaadha ofitti gammadaan jira. I am having a nice time. Yeroo gaariin dabarsaa jira. It is a good place. Iddoo gaariidha. It is a good place. Iddoo gaariidha. It is a good place. Iddoo gaariidha. I am having a nice time. Yeroo gaariin dabarsaa jira. What would you like to buy? Maal bituu barbaaddan? I would like to buy some vegetable. Kuduraalee muraasa bituun barbaada. How much are carrots? Kaarotiin meeqa? How much are carrots? Kaarotiin meeqa? I would like to buy some vegetable. Kuduraalee muraasa bituun barbaada. They are 4 birr a kilo. Kiiloon qarshii 4. All right, give me 2 kilos. Tole, kiiloo 2 naaf kenni. Here you are. What else? Kunooti, kan biraa maal siif dabalu? Here you are. What else? Kunooti, kan biraa maal dabalu? All right, give me 2 kilo. Tole, kiiloo 2 naaf kenni. How I can help you? How can I help you? Akkamitti isin gargaaruu danda'a? What can do for you? Maal isinii godhu? What would you like to take? Maal fudhachuu barbaaddu? What would you like to take? Maal fudhachuu barbaaddu? What can I do for you? Maal isinii godhu? How can I help you? Akkamiin isin gargaaru? English for Ethiopia. Oro Computer School subscribe, like, share gochuudhaan amma dhumaatti hordofaa. Galatooma.